Riyaanni. Uffadhu. Haa kaaboo riyaanni. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. كتاب أدب الطعام. Adaba nyaataatiif baaba. باب التسمية. Maatan muhaadara boru. Silaa odoo isaan taa'u jiranii yaadachiisu. Ni irraanfatan akkas taatu. Maal jettemee? باب التسمية. Bismillah jechuuf baaba. في أوله. Awwala nyaataatii fi. والحمد. Awwala nyaataa bismillah jettee walhamdu alhamdulillah jechuuf baaba. في آخره. Aakhira nyaataa keessatti. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما قال. Jee Umar. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulnaan jee. سم الله. Sammillaa bismillah jee. وكل بيمينك. Mirga keetiin nyaadhu. وكل مما يليك. Moggaasii aantuun nyaadhu. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. Aayishaan hooyyoo قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan gooytaan jee. إذا أكل أحدكم. Tokkoon keessan hogguu nyaatu. فليذكر اسم الله. Maqaa Rabbii dubbatu bismillah jedhu. فإن نسي. Bismillah irraanfate. أن يذكر اسم فإن نسي أن يذكر اسم الله Maqaa Rabbii تعالى. dubbachuu yoo irraanfate awwala nyaataatti. فليقل بسم الله أوله وآخره. Bismillah awwalahu wa aakhirahu haa jedhu. Barakaan maqaa Rabbii duraa fi boodattis naaf taatuudha haa jedhuu jee. Barakaan maqaa Rabbii durattis boodattis naaf jirti haa jedhuu jee. Shayxaanni akkasee deema. Ayyee hammaa fee رواه أبو barakataa داود qabna. والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Hammaa fee liqimsaa takkallee taatu barakataaf duguuggaallee osoo taate. Ammas keessa Rabbi barakaa kaayaaf qaba. Shayxaanninis akkasee firraa ceha. Ayyee. وعن جابر رضي الله عنه قال. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم Kalaama يقول. rasuulni hin dhagee. يقول. Isaa jedhu hin dhagee. إذا دخل الرجل بيته. Gurbaan mana isaa oggu seene. فذكر الله عند فذكر الله Rabbi دخوله. dubbatee jaa. عند دخوله. Oggu mana seenu bismillah jee. وعند طعامه. Oggu nyaatus. قال الشيطان لأصحابه. Shayxaanni shariikan isaatiin ni jaa. لا مبيت لكم. Laa mabiita lakum bultiin isin hin taane bakka bultan waan qabdan ja'aani. ولا عشاء. Walaa ashaa hiraatallee waan qabdan ja'aani. وإذا دخل. Oggu seene immoo. فلم يذكر الله Rabbi hin تعالى. zakkarin. عند دخوله. Oggu mana seenu oggu Rabbi hin zakkarin. قال الشيطان. Shayxaanni ni jaa. أدركتم المبيت. Eh? أدركتم المبيت. أدركتم المبيت bultiin qabattan ja'aani. وإذا لم يذكر الله Oggu maqaa تعالى. Rabbii hin dubbatin عند ammoo jee. طعامه. Bakka nyaatutti. قال. Ni jaa. أدركتم المبيت والعشاء. أدركتم المبيت والعشاء bultii fi hiraata qabattan ja'aani. رواه مسلم. Muslimii qaba. وعن حذيفة رضي الله عنه قال. Jee. كنا إذا حضرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم Yoggaa rasuula طعاما. wajji bakka nyaataa dhufne ni taane. لم نضع أيدينا. Harka keenya kan hin keenya taane. حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma rasuulli Rabbii jammarutti. فيضع يده. Harka isaani kaaya. وإنا حضرنا معه. Nuti wajji dhufne nabii wajjin. مرة. Gaaf tokko ni dhufne. طعاما. Bakka nyaataa dhufne. فجاءت جارية. Intaloon takka ni gabrittiin takka ni dhufte. كأنها تدفع. Akka waan darbamtuutti kana waan darbaniitti kana darbamaa dhufte la. Akkanuma ce'a harkatti darbuuf. فذهبت. فذهبت niin deeme. لتضع يدها. فذهبت jiboo. فذهبت. Ni deemte. لتضع يدها. Harka qorii keessa kaa'uuf ceete. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli Rabbi بيدها. kanuma qacam jee godhe harka sii ni qabe. Harka gabritti. ثم جاء أعرابي. Aaraabii tokko dhufe badawii. كأنما يدفع. Kunis akka waan darbamuutti. فأخذ بيده. Harka isaa nabiin qacam godhe kanaas qabe. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulni jee. إن الشيطان. Inna shayxaana shayxaanni jee. يستحل الطعام. Nyaata halaal godhata. ألا يذكر اسم الله Maqaa Rabbii irra تعالى. dubbachuu dhabuu kanaani nyaata halaal godhata. وإنه جاء. وإنه shayxaanni ja'a ni dhufe. بهذه الجارية. Gabrittii tana keessaan dhufe. Isii wajji harka kaa'u kaasiin bismillah hin jettu. ليستحل بها. Akka isin halaal godhatuufi dhufe. فأخذت بيدها. Harka faakhadhan ni qabde biyadii harka sii ni qabde. فجاء بهذا. فأخذت jii qabu فأخذت biyadii harka sii ni qabe. فجاء بهذا الأعرابي. Araabii kanaan ni dhufe ammaas. ليستحل به. Akka isaan halaal godhatuuf. فأخذته. Niin qabe. بيده. Harka isaa niin qabe. والذي نفسي بيده. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhee ja'a. إن يده في يدي مع يديه. Inna yadahu harka shayxaanaa fi yadii harka koo keessa jira. مع يديهما. Harka isaan lamaaniitii wajjinii. ثم ذكر اسم الله. ثم ذكر اسم الله eegasii nabiin maqaa rabbii ni dubbate bismillah ni jee. وأكله. Akkasin nyaate bismillah ja'aa jee namu bismillah bismillah jedhanii nyaatan. رواه مسلم. Muslimii qaba. وعن أم ابن مخشي الصحابي رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا Kataa'u ta'e nabiin. ورجل يأكل. Gurbaan tokko immoo nyaata nyaachuu jira. ولم يسم الله. Maqaa rabbii hin dubbatin. حتى لم يبق من طعامه. Nyaata isaa irraa amma nafinitti. إلا لقمة. Liqimsuma takka malee jaa. فلما رفعها إلى فيه. Gara afaan isaa hogguu ol fuudhe. قال بسم الله أوله وآخره. بسم الله أوله وآخره jee ismaa takkittii booda ol fudhate. Barakaan maqaa rabbii duraa boodattuu naaf taatuudha jee. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. نبي ربي اتقبل. ثم قال. نياتا بتهم ما يدت جيني. ثم قال يا جي. ما زال الشيطان. شيطان وان ديمني. يأكل معه. سوى إذا وجنات ران ديمني. فلما ذكر اسم الله. يقول نما بسم الله أوله وآخره جي خنا. استسقى ما في بطنه. استقاني أكسي ما في بطني وان قراسا خيس بي هندا أكسي في الراجه جي. رواه أبو داود والنسائي. استتقود أتيس أكسا سن نياتا يچومي بيخ. Kan nyaate sun haa akkasee deemu inni nis jechuudha. Histi itti godhumaaf. Atis liqimsuma takkatti hafte sun si barakata jechuudha. وعن عائشة رضي الله عنها قالت جت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل طعاما في ستة من أصحابه فجاء أعرابي فأكله بلقمتين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إنه لو سمى أما إنه أما قربان كني لو سمى أدو بسم الله جي لكفاكم سلاي سنف جاجي يعني سلاي بسم الله جي سنما بقيا بسم الله سنجنة ترملا ما فوري خوتي سجيو. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. أبونا ما قريكم إني قد ربار روزان. هلا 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 بقودا جا. أقوى قبارنا نغني والكنن. وان قبار راسني برتكما كنا قدا. روزا سكنوا قدا. بردرسا قريني أقفصا. قري كاسورنا قري. أما جايب تنتكتي. هلا يتني. وكمان قبولا. تهارو بله. بسم الله جوبر بسم الله كم كم نكبو. شيطانا وجيرا ورا كذي شيطانا كذا كذا نجاج جرا. بسم الله ودوجاني يعني نمجا في جاي. إيه خا. درافت إيه مره. إيه درافت إيه ورزاق واتو كم كذا نجاني. إيه خاو صدق خا جتنا بيتيمي. آيا. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وانا دين يوم شكنا نبي كان نته إذا رفع مائدته قريسا وقال فون قال خجوت الحمد لله يقول ياتني قرين فورمتي جوا وفني الحمد لله قال تفار الرب ما في كثيرا طيبا حمدا كثيرا فارون الدون طيبا قويت كل تاتي رب ما في مباركا فيه تنبركا قبض رب ما افتاتي غير مكفي ناقيا خان انتين نخوني ولا مودع ناقيا متغنا تتمان ديبيا ناقيه غنا وزلالم دي سنجوخا أما في ملي بودتم ديبتا غير مكفي زلالم ناقيا خننتين جي ولا مودع خنامنا خننتين غنا تديبين يا چوتا جي ولا مستغنى عنه خنن الرادروما انتين يا ربي خيا ربنا يا ربي خيا جا فارون سما يا ربي خيا جا هي رواه البخاري كبكز على لغو نياتني كوفتن بودا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا كذا. Yaa Rabbii keenya faaruun sumaa fi ganaallee ittuma deebinaa kan nu nyaachifte ati jenne. Yaa Rabbi kan nu nyaachifte ganaallee ittuma deebinaa yaa Rabbi faaruun sumaa fi jedha. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه قال Mu'aaz ilmi Anas maal jedha? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan gooytaa je'e jedha. من أكل طعاما Namni nyaata nyaate. فقال الحمد لله فقال دوبا خجي الحمد لله galataa faaruun rabbumaaf. الذي أطعمني هذا Ka nyaata kana na nyaachise. ورزقنيه ورزقني kana dhihaanse. من غير حول Minni. Minni. Heelaan irraa taateen maletti. ولا قوة Hoggaa humna tiyyaa jabeenya kiyyaan maletti. غفر له Araaramni ni ما godhamaafi. تقدم من ذنبه. Dilii isaarraa waan dabre Rabbiin ni araaramaafi. Hayyee. رواه أبو داود والترمذي. Abaa Daawudii fi Tirmidii faa qaba. وقال حديث حسن. Hadiisni kun gaariidha jedhe. Tilii gurgudduu madan alaa. Eh? Gurguddoo mita. Maal? Tilii Eh. gurguddoo araarama. Gurguddoo toobaa buusaate xiqqoo ba. Hayyee. Baabu laa yuciibu xacaamu. Laa yaciibu xacaama nyaatan eeybeeysu jechuufi baaba. Wastisxaabi madxihi. Wastihbaabu madii faarsuun jaalatamuufi baaba. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جه. ما عاب رسول الله صلى صلى الله عليه وسلم وسلم rasuulii waan طعاما eeybeeysine nyaata waan eeybeeysine qattu takkaatu ja'a. إن اشتهاه أكله. Maali nyaanni kanaan jenne takka ni dhangaggaawa ni bushaawa ooshaatu hin bahini maal intal nyaanni kana miilaan gooteeta akkana hin je'u hin jechu akka gabareen teenya jettu guuri intal miilaan goote irra maal irra nyaanni kana hoottu ol bahime akkas godhee eeguu isin ol deemtu kan akkana akkami goote jee fuula kan facaasu jira bar biddeena laaffisee nyaata eeybeeyse intalallee qalbii cabse nyaatan eeybeeysan dhangaggaa'uus bushaa'uus mi'aa'uus hamma si nyaachisu irraa nyaadhu hogguu dadhabde dhiisi malee nyaatan arrabsinaa jedha nyaatan arrabsin yaaboo dhabdee hin beeytu jechuudha hogguu dhabdee beeyta sanumaa wayi limmata sun gaafa dhabdee beeyta kan dhangaggaa'u sun gaafa allawaa tolee jettuu dhufa itti figgatartu saniifi nyaatan tuqina haaya. وإن كرهوه تركه. Yoo jaartillee boosattii taateen arrabsitu akka nyaatatti godhan faa qajeelchite yoo qaraasifte gizee biraa homaan qabu dhuguu nyaattu san dhiifteetu ooshaa gizee dhiiftu kana jiibsa hanqana haa turtu haa baatu kanatti goota kaameraas xiqqeessitee itti goota darbaa kanatti itti goota darbaa daqiiqaa faatti godhi akkana itteetuma gorfatta malee nyaata kaanii suugoo kanatti itti godhi qiyaasa seeta irra dabarsin akkanuma itta malee maalis akka kun jechaan hin oolin jechuudha qalbii cabsaan oolin nyam nyam jechaan nyaatin nyaata alla waa tolee haa dhaabalu jechaa nyaadhu malee alla haa dhaabalu waa tolee isin warra keessan gaafa galtan maalis nyaata kana itti warra qaariyaatiin nyaata bareeda nyaachuu barreeti isinis oguu warra keessan dheeytan meeqaantamii nyam nyam jaabar yaa wakaa magaala bartee keenya kun kanumaa isin jechaa hajiin teeti obboleettiin teessi kennanii nyam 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 maal nyaanni kana jetta hin jiru akka eeybee sun alla waa tolee haay oma jechaa nyaadhu malee haaya. وإن كرهه تركه. Amma waan jiruun jee moo isin irraan kaayee dubbisan akkasumaami gaafa ganda dheeytan kakachi barte sun qooqaadha ammas hin jedhan isaanis bar obboleettiin teessan akkas hin jettu waanuma jiru bar haaya nutis dirnuun jedhani. وإن كرهه وإن كرهه تركه yoo jibbee firrumaa dhiisa jee. متفق عليه. متفق عليه nyaata warra sheekaa barte qaayimsi kanuma beeynaa ammas hin jetti jetti obboleettiin tee haaya. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى صلى الله عليه وسلم نبين سأل أهله الهدمة. سأل نقافته أهله ورس الهدمة دم فقافته. فقالوا نجانيني ما عندنا ما عندنا نبرة تنتاني إلا خل إلا خل دم فخل خل ملي دم فنقم نجانين خل جاني خفر شو قبنا يتفق آية. فدعا به. إيه إنا بقى في تمر أفخنا الرات والفمتي وقبنا يتي خل تانان وقبنا يتي على لين جاتن فرشو قبنا يتي تكاجر جانين تنا نمن ما تشيسن فدعا به فدعا خلو ما سنجي. يونم نقبنا يزن. ها؟ يقبنا يزن. يونم نقبنا يزن تارم تو حرام إلا إذا تخللت بنفسها يقول بوسيتين خلطات ملي في قبنا يونان تارم. فدعا به. Isaan yaame nabiin. فجعل يأكل. Nyaachuu seene. ويقول. Ni ja'a. Ni'mal udumul khallu. Ni'mal udumul khallu. Xabiyaa isaa irraa dhangaggaa ogaa ni bushooyti. Kan akkasi dhangaggooytee bushooyte suni nabiin akkasi biddeen tutuqatee nyaatee alla danfi qalnuma tole alla danfi qalnuma tole jeen. Hamma feetee dhangaggooyte ni faarsita malee alla ni dhangaggaawalleedha jechaa hin nyaanne jechuudha. Yoo nu taate kam jennee dhangaggaawaa akkasii? Alla nama dhangaggaawa. Aboo nama hin dandeenye kam jechaatuma waa tokko kana nyaanyaannee kana. Nabiin maal jedhe? Ni'mal udumul khal alla khalnuma mi'a alla khalnuma tole jeen. Haaya dhangaggaawullee nyaata faarsaa jechuun namaa kanna. Haaya. باب ما يقوله. Arrachinnuu dhaabdaa jaajjira. سبحان الله. Kasi kunnoohi tajriinni isaa. Banatte ittuma oofiyaa. Kai baasisee ijoollee oduun gal. As jiranii baasanii. Eh? Xiqqaan ni baase. Qabsiise mee haaya. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال. Kai deemaa galchi isaanii si fatara. Qaala ni jee fatara booda isaa صلى qaraani. الله عليه وسلم. Qulnaa linnabiyyi nabiin ni jenne. إنك. Innaka ati yaa ergaa Rabbii. تبعثون. Tab'athunaa nu ergita. فننزلنا بقوم. Fananzilu ni qubanna biqoomin ummata bira qubanna. لا يقرؤون. Laa yaqruunaa kan nun keessummeessine bira qubanna akkam taana jaaniini. فما ترى فيه. Famaa taraa fi maal mala goota jaaniini. فقال لنا. Fanqaala lanaa nabiin nuuni jee. إذا نزلتم. Idaa nazaltum yogguu qubattan. بقوم. Ummata tokko bira yogguu qubattan. بأمر لكم. بأمر لكم. Bi'amrin lakum hin jiru. Fa'umira lakum ja'a. فأمر لكم. Duuba isinii ajajame. بما ينبغي. Wanni barbaachisu isinii ajajamee jaa. للضيف. Wanni keessummaa barbaachisu haqa keessummaa hogguu isinii ajajan. فاقبلوا. Qeebalaarra. وإن لم يفعلوا. Shuuroo fi shuuma waan isaan qaban irraa fudhaa jeen ammoo waraanaa mire waraana nabii kayaa'u. Ganda tokko qubatan asii yaa'anii qarsaa faa ganda keessan qubatan. Akkasi qubatan keessummaa qe'ee tana qubate hiraa itti kannaa gandaan ja'an. Kashuumoo qabu shuumoo, kashuuroo qabu shuuroo, kan mixaatis qabu mixaatis gabbaasaa mire. Namuu waan qabu hogguu isinif baase irraa qeebalaa jeen kan akkanaa akkamiin fiddan hin jiinaa jeella. Nyaata bareedaa qaltanii foon hin fiddan hin jiinaa ni jeen. Waan qaban hogguu isinii kannan irraa qeebalaa jeen. وإن لم يفعلوا. Yoo isinii kannuu didan sanumaahu. فخذوا منهم. Fakhudhuu minhum bagiddi itti irraa fudhaa jeen. حق ضيفي. Haqqa dayfi jiiboo. حق الضيف. Haqa keessummaa dirqi fudhaa jeen kaa isin waraana. Dafaa gabbaasaa jaanii haqa keessummaa irraa fudhaa jeen. Yoo tolatti hin fidin dirqi itti irraa fudhaa ganda keessa deema. عن Hayyee. أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiin qaala jee. لا يمنع جار. Laa yamnaan dhoorkin jaarun ollaan. جاره. Ollaa isaan dhoorkin. أن يخرز. An yakhriza dirachuu. خشبة. Muka dirachuun dhoorkin. في جداره. Jogola isaa keessatti maxxanfachuun dhoorkin. ثم قال. Eegasii jee. أبا هريرة. Abu Hurayraan jee. ما لي أراكم عنها. Maalii maaltu naa ta'e araakum isiniin harka anahaa sunnaa tanarraa mucridiina. معرضين. Garagaloo ta'uun isin harkaasa maali jee. والله. Wallaahi rabbiin kakadhe. أرميني بها. Laarmiyanna bihaa isiniin darba. بين Aktaafikum bayna aktaafikum idduu ceekuu keessaniittiniin darbaa je. Sunnaa tan hadiisa kana. Laarmiyanna bihaa hadiisa kana qeebaltaniis qeebalu baataniis ani isin jidduun numaan hima jee. Isaaniin mataa qaqqabi. Muka walitti dirachuun dhorkina. Ollaan kan kee muka sirraa saraaraa teetirraa achi baafatu yennaani namni qunyuuf jee. Maal isarraa garagaltanii hadiisa kanarraa jeen. Jaalattaniis jibbitanii annumaan hima jeen isin jidduutti. عن آية. أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiin qaala jee. إياكم. Fagaadhaa boo. والجلوس على الطرقات. Karaarra tattaa'urraa fagaadha. فقالوا. Jaan. ما لنا بد. Maalanaa buddun durummaan nuuf hin taane. إنما هي مجالسنا. Isiin teessuma keenya. نتحدث فيها. Keessatti haasooyna. قال. Jee. فإذا أبيتم. Eega diddan. إلا المجالس. Illa almajlisa taa'u malee eega diddan. فأوتي حق. فأعطوا الطريق حقها. فأعطوا الطريق خراف كنا حقسي خنا في. قالوا جان. وما حق الطريق؟ مالي هين خرا. قال جه. غض البصر. غض البصر قبچونا. وكف الأذى. وكف الأذى ميدان رايف قبودا. السلام. سلام سلامتا ديبسودا. وأمر بالمعروف. صوت نما ججودا. ونهى عن المنكر. همتور رايز نما دوركودا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جه. قد النبي صلى الله عليه وسلم. قد النبي نبي فردي قده. إذا تشجر. ما ات. إذا تشاجروا. إذا تشاجروا وقول ددن. في الطريق. في الطريق الميتاء يجيبوا. في الطريق الميتاء. خراب الله خيدت وقول ددن. بسبعة أزور. أذرع إنجي. أزروع. رندما تربة فردي قده. عن عبد الله بن زيد الأنصاري رام رامو. رضي الله عنه. خراب الله خنا نمنين ديمين أجينا نمشي نمر أوركه. نبي مال قده رندما تربة مراجين الر. خرنا الرئيس تربة خرس الرئيس تربة خرانا بلا تيجي خرا أوغا من كدنيا نمني أو. رندما خد أفر مران جت خرا لما نرى. جم أوسنا جم لما نيت الر جت. أكيد يقول نمني رجع ولا لا أوسنا تيسك. أشي دي بيني تم رندما تربة جك آوان. موتومان خرابيا إيجو كبديه چنا ما خان. خرابيا موتومان يوخان أبوتين دم فاولي سيته قرية تجارته ونمر ركتي. خراب بالله موتومان أي توجه. هاي. عن عبد الله بن زيد الأنصاري رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم نبي دورك عن النحو. إيه؟ عن النحو. عن النحو باجيبو. هكذا عن النحو باجي إنجي. عن النحبة. سامن الرهن دورك هكذا ما سامر را دورك. والمسالة. والمثلة دعاء كافرة دعاء جچرو رايز دورك نما تكايك دعاء إنجي چرا. هوري سامر رايز دورك نحبان سامنا. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم نبي دغه يقول إساجون دغه من قتل دون ماله نمني هوري سارت جيفامه هو شهيد شهيد آخرة جامع. عن أنس رضي الله عنه أن النبي شهيد آخرة إني وني فسروفي الدنيا رني دكما إرتني صلاة ما يشوف جن إيه خاوري سارت دويمي إيه خاو من خان كده خيس دوتي خاو جارتي ترد دوتي إيه نمن سن شهيد آخرة جامع جي خدير لولات الرد يمو عندك أني إرتن صلاة نجمع نما أولا نجمع خامو هريساتي في داغساتي في منسارة تودفر اللولودي خن شهيد آخرة تني دكما الرد صلاة ما آخرة شهيد مجامع هايا. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي كان عند بعض النساء غريب رسابرنته فأرسلت إهداء أميته فأرسلت إرقت إهداء أمهات المؤمنين فكان على مؤمن توتا صفية مع خادمة وجنه إرقت بقسعة صفية إرقت بقسعة قري كان إرقت قري خادمة كانت إرقت بنياتا نيانخا غيس جرو فضربت بيدها كسيتين دويت عائشان فكسرت القسعة قري جبستني نافته نياتا منخاني منخان من إسين جرتن نبي دفه مره أن دلا دامي أني قري تنكن نو إسين أچينت نياتا في تيسلا بكان انجلو چته غاد قري جبستي هنا في جبستي مجانين غارت أمكم مجي نبيني ساتي تيسني نافته بوي مه قري تنال قبا مجي فدمها ولما تنسى نبين وجعل فيها الطعام نياتا خيسا قري وقال نبجي كلوا نياتا دامي جين وحبس الرسول وحبس ني أنبس نبينا الرسول إرجع وقسعة ما جت والقسعة قريني أنبس حتى فرغوا أرمتا يجين إرجانيس حتى فرغوا أما نعتر راو وتنت فدفع القسعة قريني خن السيحة تنفجا إرجع كن وحبس المكسورة شابتو جمت تريسة بعد شابتا شابسته شابتو سيفرتا فياتن تيتين كفلاف جين القسعة بالقسعة جين قري كفلا دنتاب جبسة جين قري نما تنترب تجي أكيد قري فجار رافوري نبين إرجعت خنّي قري فجار غلطة فتحني ها إيه إرجع تشين نياتا تغني تسون خادم مسات خادمة أما نتيانو دايتة قرين تجاب تنميني تاي جين كا يوكان شو ده قري تجاب سنجاني مره دبيتا أتى سبتاي جين أما نياتا بتانو ديكو نياتا بتة قري فجار تغني تنقلشي أتجاب ستمو سيجاب توفرة مجي هايا. باب في الشركة في الطعام في الشركة في الطعام سفاسنا شفنا. Nyaata keessa walii ida'amuu fi baaba safuma kana achi finna ammoo mul'atu kana. Fi sharikati fi xaami nyaata keessa walii ida'amuu fi baaba. والنهد Wannahdi sinqii keessa walii ida'amuu fi baaba. والعروض. Meeshaalee keessatti walii ida'amuu fi baaba. عن سلمة بن أكوع رضي الله عنه قال Qaala jee Salamaan. خفت أوزاد القوم. Khaffat sablatte azwaadul qawmi sinqiin ummataa xiqqaatte. وأملاكوا. Wa amlaquu waa dhaban. فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii Rabbiitti dhufan. في نهر. Fi في نهر إلههم. Fi nafari tolcha qaba. في نهر. Fi nahri ibilihim ji qabe. Gaallan isaanii qalachuu keessatti gaala qalannee firraa nyaannaa hayyama nuu godhi jaaniin. فأذن لهم. Fiqaada godheefi. فلقيهم عمر رضي الله عنه. Umar isaanni qunname Rabbi irraa haa jaalatu. فأخبره. Ni odeeyseefi. فقال Jee. ما بقاؤكم. Maa baqaa'ukum maali hafiisi keeysan. بعد إبلكم. Ba'da ibilikum eega gaala keeysaniitii maalirraa haftan duuba jeeni. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم. إيه؟ فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii irra seene. فقال يا رسول الله. Ni jee yaa ergaa ما Rabbi. بقاؤهم. Maali hafiinsi isaanii. بعد إبلهم. Eega gaala qaqqalanii maali maalirratti فقال hafan رسول gaje. الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin jee. نادي في الناس. Ummata keeysan lallabi haya. يأتون بفضل أوزادهم. Azwaadihim ji. أزوادهم. Hambaa sinqii isaaniitiin haa dhufanii lallabi. فبسط بذلك. Bal'ifame sanii jecha. نطاع. Maasiin bal'ifame. وجعله. Halluu diimtuudha. Maal jette. وجعله على نطاع. Waja'aluu ni godhan alanni qalloo maasii irra godhan. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin dhaabbate. فدعا. Rabbi kadhate. وباركت عليه. Wabarraka alee barakaatti kadhate yaa Rabbi barakaa nutti buusi gaje. ثم دعاهم. Eeganaa isaan yaame. بوعاءتهم. Bi'awiyyatiin welkaa isaaniitiin yaame welkaa fidadhaa jeeqa. فحسن آية فحدث الناس. فاعتث الناس ummanni walii hammaarratan. حتى فرغوا. Amma raawwatanii faatas namu hammaarrate. Namu waligaa isaa keessatti hammaarratan amma raawwatanitti. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Eeganaa nabiin jee. أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. Rabbi malee gabbaramaan haqaan jiru anilleen ergaa Rabbi ta'uu ragaa baha je. سبحان الله. Akkasi kunnoo jedha. الله سبحانه وتعالى أعلم. إيه هذا رسول الله.